Ashamaa, akkam jirtu? Nageen keessan badhaadhaa? Uummata qashtii, fayya keessanii? Nooraa isin jennee jirra. Ansiifan Oorottuubidha. Akkam nagaa qabdu? Nageenyi badhaadhaa? An nagaa koodha, galata Waaqayyo. Biyya galaa maaliif baddee, maaliif viidiyoon hojjettu, viidiyoon hojjedhan jenne mana warra jettani, viidiyoo hojjechuu homaa keessa gadi dhufaa hin jiru. Inni akkasii nu bira gannaa kana fakkaanna, biyya galee jirra. Akkamisin nageenya keessan biraadha? Ergan biyya gale viidiyoo guyyaa takkatti bichaan hojjedhe shiyyuu, viidiyoo gabaabduu takka. Ergasii viidiyoo hojjechuun dhugaa dubbachuuf ani hin beeku isiniin jedha. Isin yaadeen jira. Fayyaa keessanii? Nageenya keessan badhaadha? Ani nagaa koodha. Bilbilli kaameraa kiyya ija na zoorsee jira. Ija na zoorsee jira. Inni akkasii, akkam nagaa qabdu? Fayyaa keessanii? Har'a hin roobne, Adaamaa hin roobne, caamee jira. Har'a caamaan oolee, kanaaf immoo har'a xiqqoo bahuu feennaa isiniin jedha. Akka xiqqoo aspaaltirra zoor zoor jechuuf feenaa. Nuuf caame waan ta'eef hin bareeda dhugaa Rabbi. Roobee yoo caame, yeroo hunda yoo roobe malee gizee kaanii das nama jedha. Har'a keessattuu aduu baasee oolee. Innaa kanaaf ala bahuu heedaa ammaa. Akkam nagaa qabdu, jirtu? Suuqii dhaquufan isiniin jedha. Kana fakkaadhee ka'ee. Erga biyya galtee maal fakkaattee, hin diimatte moo, hin furdatte moo, hin qallatte moo warri jettan immoo, erga biyya gale kana fakkaadha. Akkuma fe'ellee yoo ta'e, biyya namaatitti aduu qilleensi waan hin argineefu ni diimanna. Biyya keenyatti immoo akka feenetti yeroo feene baane yeroo feene galla waan ta'eef, biyya ofii yoo dhufanii gurraachaanii, gurraachaa illee immoo biyya ofii wayyaa. Inni akkasumas jedha, uummata qastii hordoftoota Siifan Oorottii, baay'ee si yaade, baay'ee tokkoon si yaade. Akkam nagaa keessanii? Fayyaa keessanii? Jirra, jirtu uummata qastii? Ani viidiyoo yuutuubii hagam biyya galee nan hojjedha, guyyuma tokko irraan oolu jedheen yaade. Garuu fan biyya galee immoo waan isaan beeku, dhugaa dubbachuuf viidiyoo hojjechuun oma irrumaa na fageessaa jira. Yeroollee dhabee miti. Waan viidiyoo hojjechuuf akkatti keessa kiyya dhume hin beeku dhugaa dubbachuuf. Yooman biyya galee viidiyoo nan gadhiisu, viidiyoo nan hojjedhe, bakkan deeme, bakkan oole, bakkan taa'e, bakkan ka'ettiin jedha, garuu saba dhugaa Rabbi maal akka ta'e hin beeku. Viidiyoo hojjechaa hin jiru. Akkam nagaa qabdu, jirtu? Nageen keessan badhaadhaa? Ana bira hundiyyuu gaariidha. Hordoftoota Siifan Oortuubii, warroonni akkam biyya galellee hin beekne hin jirtan fakkaate, an biyya galee hin jira dhugaa dubbachuu fi amma baatii 2 guuteen jira ergan biyya galee. Ergan biyya galee jijjiiramni isintu beeka, biyya galee fi otoo biyya galee. Yeroo baay'ee garuu kaameraa irratti hin mul'adhu. Ana waan akkasiiti. Akkam nageenya keessan badhaadhaa? Oolmaan keessan maal fakkaata? Jajjabaattu, jirtu? Ummata jaalalaa, ummata qastii, dhugaa Rabbi viidiyoon hojjedha amma amma booda viidiyoo nan hojjedha, viidiyoo nan hojjedha isiniin jedha. Bakka akkana fakkaadha. Galgala waan ta'eef asfaaltarra wakii mana zoor zoor jechuu fedheetanii baatiin jira. Kanaaf jedheen immoo viidiyoo isinii waraabaa jira. Galgala nu bira lixxee jirti, sa'aatii 12 ta'ee jira. Sa'aatii 12 ta'ee jira. Garuu har'a caama, hin roobne waan ta'eef aduun baay'ee namatti tola. Guyyaallee bareeda, galgalillee jira, akkuma isin argitan kana, akkuma kaameeraarraa kana. Inni waan akkasii isin jedha. Kanaaf gibbii keessa taa'een jira. Amma karaa alaa bahuun hedaa isiniin jedha. Bakka deemillee garuu galgala waan ta'eef viidiyoo isinii waraaba. Hoo, viidiyoo isinii waraabu galgala waan ta'eef, amma galgalaa gara sa'aatii 12ti waan ta'eef viidiyoo isinii waraabu bakka hin deeme. Yaa akkasuma rafaa hin jenne, qalal jedheetuman ka'e, suuquma wayiin naqaafani. Kanaafuu galgala irra immoo magaalaa keessa bilbila qabattee viidiyoo waraabuun inni ulfaataa isin jechuuf fedha. Kanaaf Siifan Ooroo eessa badde, eessa dhaqxe, biyya galee viidiyoo waraaba jetta. Eega amma viidiyoo ati gadhiiste tokko hin jiru jettanii, viidiyoo waraabuun maal akka ta'e hin beeku dhugaa dubbachuuf. Akka xurrumaa gadi naqabe waan isaan beeku yaa ifatamu. Innaa akkasii isiniin jedha. Fayyaa keessanii, jirtu? Jiruuf jireenyi maal fakkaata? Warri na yaaddanis, warri isin yaades, nageenyi koo isiniif qaqqabu isiniin jedha. Ani hin beeku dhugaa, waan viidiyoo waraabuu akkanatti irraa na fageessuuf hin beeku. Kaameraan kiyya amma bilbilli kaameraa kiyya hin zoorsa jechuudha. Fuula zoorsa yaa'an hin jiru miti. Qaxxitaan argisiisu otoo bilbilli dhaabban kan bilbilarra dhaabatan ta'ee natti fakkaate, kaameraa zoorsanii malee, kaameraa ofitti zoorsanii ol nama garagalcha jechuudha. Kanaaf akkanatti kinoo gadi baanee deemuuf taana. Nama wajjin deemu komukiyan deema ishee warri afaan immoo wakki ba'uu barbaadan koottaa isiniin jedha. Asfaaltiirra zorzor jenna galgala kana waarii kana. Isaaf jedheen ka'ee nagaan isiniif haa ta'u, naguma isin gaafachuufani gaafa viidiyoo hojjechuu moo anna qabde kun narraa kaate viidiyoo isinii hojjedha dhugaa rabbi. Aga sanitti immoo nagaan isiniif haa ta'u isiniin jedha uummata qastii, uummata jaalalaa. Baay baay. ስልክ ከእጃችሁ ከወጣ ሳሚ ምን ልጋብዙኝ ነው ግን እዛችሁ የምትሄዱት? ዛሬ አርብ ነው። በማይሆን ቀን መጣሽ። ዛሬ አርብ ነው። እውነት ኢፍራ ገባም እዚህ ውስጥ ግብዣ አትፈልግም? ማስታወሻ ይሆነኛል እያለች ግባ። ይሄ መናኸሪያችን፣ ይሄ አዲሱ መናኸሪያ ውስጥ